discovery of electron. Partii tana keessatti kan laallu how to discover electron. Who is discover electron? Electroniin akkamitti akka argamte, electroniin eenyuun akka argamte waliin laallaa jechuudha. Viidiyoo tana hanga dhumaatti ilaalaa. Like, share, subscribe channel keenya kana godhuu hin dagatinaa. Gara viidiyootti. Discovery of electron. Who is discover? Eenyutu argate? Eenyutu argate? Tokko. Lammaffaa eenyutu argate? How to discover? Akkamitti argamti? How to discover? Kan jedhu bal'inaan laaltan subscribe godhuu hin dagatinaa. Mallattoo notification asinitti tokko akka viidiyoon tun nama hunda bira geessuuf gara viidiyootti yaana jechuudha. Kanaan dura akka laallee duratti tiyooriitoo atoomiif kan naman baay'eetu jira. Daaltaan atoomiik tiyoorii daaltaan maal jee atoomaan hin hiramtuu solid sphere. Solid spheeridhaa jee. Sphere jechuun solid sphere bifuma kubbaa qabattee teessi malee atoomaan tasuma hin hiramtuu bifuma kanaan teessi. Bilaard bool moodel kan jechuudha. Bilaardi bifuma kubbaa bilaardi bool moodel eenyu kajjee daaltaan viidiyoo bira keessa bal'inaan laallee jira jechuudha. Amma immoo saayinsiin biraa keessa faalleessu atoomaan ni hiramtii bakka afur baatii elektiroon pirootoon niwutiroonii baatii jeeti argannoon jalqabaa elektiroon argate. Namtichi sana argates G.G. Thomson Joseph Johann Thomson lammii biyya Biritishiiti. Historical note isaa asirraa dubbisuu dandeessanii jechuudha. How to discover? Akkamitti argate? Isaan dura namtichi lammii biyya Jarmanii inventorii Heinrich Glaser namni jedhu vacuum tuubii lafa kaa'ee ture. Vacuum jechuun iddoo qilleensa takka illee hin qabne vacuum tuubii discover godhee ture jechuudha. Vacuum tuubii eenyu argate? Discover godhee ture jechuudha. Discover godhee argatee ture eenyunni Heinrich Glaser namni jedhu lammiin biyya Jarmanii. Achi booda gun vacuum tuubii eega argateen booda Ingilish isaanitti dabarsee jechuudha. Kana itti dhufe kana inni bal'inaan gayyaan ilaalla. Kaatoorree iddoo bakka duwwaa qabu tana Heinrich lammiin biyya Jarman sun ni argate. Erga inni argate yoo kaatoorree isaanii fayyadamee eenyunni kaatoorree isaanii fayyadamee Joseph John Thomson kaatoorree kana ifni akka isa ni dabramu vacuum tuubii keessa hin dabruu yaada jedhu lafa kaa'e. Hin dabramu hin dabru yaada jedhuuf fidee ifaa volteejiidhaan asiin fidee volteejiidhaan ifaa kanaan wal qunnamsiise iddoo tana keessatti. Garuu ifni yeroo jalqabaatiif hin dabrin milkoo'ineef sababni isaa high vacuum tuubiidha. Izaa baanala guutamaan ta'eef xiqqishoo vacuum tuubii kana irraa qannisee vacuum tuubii iddoo duwwaa xiqqishoo banaa godheef achi booda ifni kun keessa dabree jechuudha. Erga ifni keessa kun dabree booda amala ifa kanaa qorachuu seene. Tokkoffaa ifni kun maasii ni qabaa. Ifni kun maasii ni qabaa. Chaarjii ni qabaa. Ifni kun maasii ni qabaa. Chaarjii ni qabaa. How to flow eessaa eessatti deema kan jedhuuf qorannoo seenee jechuudha. Qorannoo inni jalqabaa gaggeesse ifni kun daarekshinii ifa kanarra gaggeesse. Tokkoffaa ifni kun haram akka deemu. Ifni kun daarekshinii kaatoodii irraa anoodii deemamoo anoodii irraa kaatoodii deema kan jedhuuf qorannoo irra gaggeesse jechuudha. Hoggaa qorannoo irra gaggeessu X shape caasaa jedhamu fidee as jidduu kaa'e. Hoggaa jidduu kaa'e shadow jechuun gaaddisni anoodii irra mul'ate. Yeroo kana ifni haram deemaa jechuudha. Kaatoodeetu anoodeedha. X shape gisee akka kaa'e anoodii irratti shadow'n ni mul'ate. Shadow'n asiin mul'annaan direction of the flow is cathode to anode. Jee tokkoffaa irratti direction isaa argate. Achiin booda ifni kun maasii ni qabaa kan jedhuuf qorannoo seenee jechuudha. Hoggaa qorannoo seenu ifa kanaaf maasii isaa ilaaluudhaaf
caasaa peedaal weel yaamu jidduu ifa kanaa kaa'e peedaal yeroo kana ni rooteetti godhe ni socho'e. Kanaafuu ifni kun maal qaba? Yes ni qaba maasii ni qabaa maasiif jee bira qote. Qorannoon sadaffaan inni gaggeesse chaarjii ni qabaa kan jedhuuf asiin negatiivatti dhiyeesse asiin poozitiivatti dhiyeesse. Chaarjii waan kanaa baruu barbaannaan ifni akkasii dabru kun beenti tuuzawwaat poozitiiv chaarjii. So ifni kun maal qaba jechuudha? Negatiiv chaarjiidha qaba jechuudha. Negatiiv because like charge repel each other and like charge attract each other. Ifni kun gara poozitiiv chaarjiitti beenti taanaan akkuma asirra mul'atu laal. Ifni kun akkana dhufee asiin idabe karanatti. Kanaafuu maal qaba? Negatiiv chaarjii qaba jechuudha. Disliking ataraaktii ol godhaan ta'eef kanaaf kan jechuun chaarjiinsaa negatiiviidha. Negatiivii elektiroonii chaarjii negatiiva qabajee diskafar godhee qote jechuudha. Diskafar godhee jechuudha maas tu vooluum ilaalla. Asitti erga harkateen booda maas reeshoo tu vooluumii qorannoo inni harkatee jira tokko shoo. Major deflection of ray beam electric and field now strength. Thomson is able to calculate ratio of mass to ratio harkateettu mass to charge ratio harkatee jechuudha. Mass to charge ratio waluma irratti maasisanii harkatee meeqa lakkoofsa kana jechuudha. -5.68 times 10⁻⁻12 charge to mass ratio charge to mass ratio kana harkatee jira jechuudha. Chaarjii exactly kan harkate Roobert Milkan nama jedhamutu chaarjii elektiroonii harkatee jechuudha. Haala kanaan yaadni duraan daaltaan keessa qabamee ture sun kufee jechuudha. So amma discovery of Nicholas. Nicholasino akkamitti argamte? Inni yoo achirratti osoo waan takka kan dubbanne kan hin dabruu hin barbaanne moodelii inni lafa kaa'ee jira jechuudha. Moodelii inni lafa kaa'e Puluum Budingi Madal. Puluum Badingi moodel jeekutee jechuudha. Moodel kana lafa kaa'e inni. Kana jechuun daaltaan akkam jee ture? Elektirooniin kanuma puppaa akkuma bakka kanumaa taa'e jechuudha. Bifa kubbaa qabaattee lakkii akkanatti teessi. Chaarjiin negatiiviin of keessaa qabdi. Akkatti Puluum Badingi moodel negatiivni poozitiiva keessa faca'ee akka atoomaan hiramti. Haala kanaan teessi jeeti. Moodelii daaltaan irraa gara kanaatti jijjiiree qotee jechuudha. Sambooda kana discovery of Nicholas dhufne jechuudha. Discovery of Nicholas kana namni harkate Rutherford jechuudha. Rutherford harkate jechuudha. Rutherford if je yaada tokko qorannoo takka dhufe if Thomson model is correct. Thomson modeliin sun yoo sirrii ta'e alpha partikiliin directly to pass through the atom. Yoo inni sirrii ta'e alpha partikiliin charjii maal qaba? Negatiiva qaba. So alpha partikiliin directly pass to atoomaa san keessa kallattumaan dabruu qofaa jee garuu akka inni jee miti. Alpha partikilii fideeti atoomaa moodelii inni kaayatana keessatti alpha partikilii itti gallakkise. Alpha partikiliin kun ogaa itti gallakkisu waa hedduu daawwata akka inni jee miti. Ifni irra guddaan dabree keessa ba'e. Ifni muraasi beenti ta'e deebi. Ifni muraasi beenti ta'e dabre. Ifni muraasi dabee dabre. Ifni muraasi baawunsitti if duuba deebi'e. Kanaaf Thomsoniin sun incorrect jedhe. If it is correct, directly pass through the atom. Silaa duwwaa ta'e kallattumaan keessa dabraa. Kanaaf yaadni Thomson kuffisee jechuudha. Kuffinaan maal jedhe? Qorannoo lafa kaa'ee jira inni asirratti. Atoomaan kan teessu caasaa maasiif taate tan Nikoolasii jedhamtu raasaasii jirti. Poozitiiv chaarjii qabdi jedhe. Poozitiiv chaarjii qabdi maasiif hidhoonni kun raasa teessi. Irra guddaan atoomaadha. Imbitiiv spees. Deebisaa irra guddaan raayidaa keessa dabruu saniif yaadni lafa kaa'e most of atom is in between space. Irra guddaan atoomaadha.
bakka duwwaan. Garuu waan maasiifii taate kan chaarjii poozitiif qabdu santu raasaa kana jiraa jee. Sun maal jedhama? Niikulas jeeti itti moggaase. Eenyunni Raazarfoordi yaada hundaa sana ni jijjiire. Elektiroonni raasaa sun taane pilaaneetarii moodel naannoo akka naannootti jee ture jechuudha. So ifni muraasni deebi'uunsaa maal nutti agarsiisa? Most digirii 180 godhii dabre digirii 180 godhii dabre most of atom in bit space dha. Deebi'uunsaa ta'u maasiif yoonni taate center of the atomii waan Niikolasii jedhama jiraachuunsi nutti agarsiisa jechuudha. Kana kan discovery of Niikolas ichi boodiniinis yaada Toomson kuffisee yaada maal kee pilaaneetarii mooshin jechuudha. Atoomaan keessa naannoo sii maaltu deema jedhe elektirooniitu naannoo san deemaa jeeti yaada Toomson nu jalaa kuffisee jira jechuudha. Asumarratti mata duree kanallee jiraachuu baatu kan itti ilaaluu barbaannu Bohaariitu dabre ammas. Toomson moodeliin akka jeetti Toomson moodeliin elektirooniin yaada sadeen daaltaan moodel akkuma teessii jedhe bakka isfeerii bifa kubbaatiin daaltaan. Toomson moodeliin lakkee akkasii miti akkanatti elektiroonii keessa facaatee jirti. Raazarfoord immoo kana hunda osoo hin taane elektiroonii matuma isiitiinuu elektiroonii naannoo Niikoolasiitiin sochootii jedhe pilaaneetarii moodel jedhe dhufee bohaara kam jedhe lakkii akkatiin sochootu diijenereetii orbitaalirra sochootii. Inni keessa kuffisiisaa tokko Raazarfoord kan isa fide akkamitti akka sochootu ni sochootii malee maaliin akka dhaabbachuu jirtu akkamitti akka deemtu walii kollaapsiin taatu yaada ijoorra qorannoo geesse. Inni ibsine garuu inni haala chaarjiin poozitiivaa Niikoolaas raasaa poozitiivii jira maddii negatiivaa jira maaliif wal dho'ee atoomaan kun injiinii yaada jiru ibsuu hin dandeenye. Inni Raazarfoord numa sochootii jechuu isaatiin malee Bohaar dhufeeti deebisaa saniif inni sochootii orbitaala mataa isheerra sochootii yeroo ishiin sochootu humna lama jira seentarpiitaal foorsiidhaa fi seentarpiigaal foorsii yeroo kun lamaan wal qixate atoomaan akka orbitaala kanarra deemtu orbit jee itti moggaase jechuudha. Viidiyoon keenya irraa hafamna kanuma waan hordoftaniif galatoomaa laayik sheer godhaa wal biraan ga'a.